Numa ta'anii, ulamuma teenya ta'anii, warra jimaan haraamii ju'u jira jedhan. Gana buqqisuu jiraattan. Gaafa duree khawaarijaa ja'amii numa keeysaahu warra ji'uu jiraa jedhan. Wanni akkas jedhaniif waa lamarraa takkuma taati yookaan waan lamaan taati. Ifii isaaniitii jimaa kana qabaachuu dhabaas ni taati. Hubatuu dhabanii egaa hubatuu dhabanii wallaalarraa jechuunis ni ta'a. Walaakin waniniin ulamaadhaa dhaamu. Namni waa haaraam godhu huwa Allah. Namni waa halaal godhu huwa Allah. Yogguusi ulamaan Yaman akka jetteen, warri akka Shawkaanii faan, jimaa kana quncee isaan nyaatammoo, hidda isaan nyaatammoo, baala isaan nyaatanii jedhanii. Su'uudii wayi takka agarteere. Naan olaana dirii jedhaniin. Hin beeynuu jedhaniin. Saahibul beeyti adraa maa fi beeytii jedhaniin. Abbaa manaatiin mana isaa keessa waan jiru beeka. Akkamittuu haraam godhuu dandeessanii jedhaniin. Dhageessanii. Nuti jimaan yoo haaraam ta'e awwala nama ju'uutta, awwala nama haaraaminaa muree murteessee biyya himurraa beeka. Akkasitti hin yaaddani? Sodaa ni qabna? Hin qabdan. Ummata keenya hamtutti ni dhiifna? Dura nama himurraa taakka ja'a. Taakka. Warri haaraami jiru wanni jaaniif farshooni wal fakkaataa jedhan. Wanni Rabbiin gurra namaa uumeef haa waatti dhagayanii. Surrii wanni mataa keessa uumeef haa wayii yaadanii. Qalbii wanni qoma uumeef haa wayiin baratanii. Arraba wanni uumeef haa kheyrii itti dubbatanii. Ija wanni uumeef kheyriin haa arkanii. Daa'ima waanuma namni arke, waanuma namni dhage, waanuma namni yaade, waanuma namni beeke jala deemna yoo jedhaniis, an sila akka kiyya dhaloota irraa oolu. Dhalattanii kamiin isin godha. Numa barattan jechu laala. Amma farshoon hadiisni Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jiru, ما خامر القلب وفتر البدن عن العمل جاء حديث أربعة في حديث إمام أحمد جنين. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جاء. Waan surrii hadoochee jaartii fi haadha addaa wallaalchisee qaama laaffisee firra fincaansisuu jedha. Dhugu akkuma hadiisni Nabii alayhi salaatu wasalaam jee, namichi farshii dhugu, farshoo dhugu, haadhaa fi jaartii addaan beeku. Ol ka'ee fincaan achi geeffachuu hin danda'u. Ifumarra gadhiisa. Katabi, mee waa barreessi jaaniin, alifii fi baa addaan beeku. Ijjinu waraqaan agartuuf. Irraan kaa'e moo dhuga? Haya, haa lulluuqatu. Lulluuqata bakkaan haa gayu. Edenaa kitaaba kana dalagaa buli ji'i itti qanni. Diigaamoo? Harfiin takka, harakaan takka duraa wal dhoyti. Mee farshoon wal fakkaata. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa. Bar wallaahi waan ajaa'ibaa, waan ajaa'ibaati. Eegee akka isaan qabeenya jimaa kana fudhachuu dadhabbiidhaaf akka jedhan, takkaahuu wallaanaaf akka jedhan, hadiisni kuni hadiisa arba'aati kan ka Imaamu Ahmadi. كل ما خامر العقل وفتر البدن عن العمل جا. دبي قينون جبا دين الإسلامين ديني ترتيب قب خافاني هدو قب خن بباسين ما قلت خن اتي أمنا نما باز خدنيا بركة خآخرا نقيات لا. ما فرطنا في الكتاب من شيء جاب الربين على طريق التفصيل، على طريق الإجمال، وأما على طريق التفصيل فاكتفى بالحديث. بر قرآن خيس ونن جر إجمالا، حديث خيس تفصيلا ونن جر جرتوبا سني. أما.